Ashamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan, bakkuma jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obboleettiin teessan nagaa koodha. Maatiiwwan Daraartuutu, akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'anatti dabalama. Anillee maatiin isiniin ta'a, kutaaf amantaa waliin qoonnu. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtan hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha. Obboleewwan koo, like, share gochuudhaan na jajjabeessitanii asiin nageessanii guddaa tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. እንግዲህ har'a maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Nyaata bareedaa baay'ee namatti tolu, sweet Cinnabon kan jedhamu isinii qabadhee dhufe jechuudha. Amma Cinnabon kana hojjechuudhaaf kan nu barbaachisanii asitti aannan burcuqqoo tokko, akkasumas zibdaa burcuqqoo tokko, saliina irshoo maankaa tokko kan ta'u, akkasumas isa kana maqaa isaa maal jedhamaa isa kana jechuudha, maqaa isaa beeku garuu dibeerumberii moo maal jedha isa kana jechuudha. Kireema kana, isa kana nu barbaachisa, garuu isa kana tokkoon itti naqadha jechuudha. Akkasumas sukkaara, cacao powder, karafaa nu barbaachisa, sukkaara daakamaa bunnii, akkasumas haliibii kana jechuudha, soosii nu barbaachisa. Asitti daakuudha number one kuweeti roobii wayi zabaadii ashuugaa lama nu barbaachisa jechuudha. Amma እንግዲህ kara qophiitti deemna, na waliin turaa isiniin jedha. Amma aannan asitti naqanna jechuudha. Aannan kana, akkasumas zibdaa asitti naanna jechuudha. Dhiifama, killee tokko nu barbaachisa jechuudha. Amma immoo kaamiraa itti naqanna jechuudha. Kaamiraa haala kanaan itti naqanna. Akkasumas baking powder nu barbaachisa jechuudha. Shugaa tokko kan ta'u nu barbaachisa. Amma immoo daakuu isa kana, kireema kana, dibeembarii kan maqaa isaa jechuun beeku, dhiifama wajjin, isa kana nu barbaachisa. An beektu jedhee yaada. Isa kana akkasitti naqadha jechuudha. Dhiifama. Booda immoo amma sukkaaraa tokkodha. Ashuugaa sadi kan ta'u jechuudha. Isa kana itti naqadhee erga muree booda na waliin turaadha. Amma immoo in ammaasalla jechuudha isa kanaan akkasitti. Achiin booda amma killeen itti godhadha. Na waliin turaadha. Killee haala kana wayna harka koo killee itti godhadhee jira. Achiin booda amma killicha kana akkasitti mix mix goona jechuudha. Akkasiin mix mix godha. Zabaadii maankaa lamanitti godhadha jechuudha. Roobii jechuudha. Kun booda akkasitti haala kanaan amma asala. Erga haala kanaan amma asalee booda na waliin turaadha. Daakuu itti qacanna jechuudha amma. Daakuu haala kanaan itti godhadha jechuudha. Akkatti kubbaayyaan kun guddaadha waan ta'eef hin gugguutu, walakkaa walakkaa itti dabarsee jechuudha. Achiin booda kattan ishitti godhaa. Akkasitti amma na ga'uu isaan jechuudha. Ammallee daakuun itti dabalaa. Akkasiin amma immoo feelinaa itti godhadha jechuudha. Na waliin turaadha. Akkasumas baking powderii itti godhadha jechuudha, dhiifama natti dhufe. Baking powderii ashuugaa shaayii 2 itti godhadha jechuudha. Akkasii mis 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 godhee raawwadhee soogidda xiqqoo itti godhadha jechuudha. Ashuuguma shaayii kanaanii akkasitti mis mis godha jechuun daakuu waliini. Achiin booda immoo ammas daakuu itti daballa jechuudha. Amma nagahuu isaan jechuudha. Akkasumas tan ammaas falaa. Amma harkaanan bukeessa jechuudha. Harkaan akkasitti shit godhee bukeessa jechuudha. Dhiifama, aannan qabe waan ta'eef daakuu itti dabaladha. Akkasiin bukeessina jechuudha. Kunoo haala kanaan bukeessee jira jechuudha, dhiifama. Kaameraa haala kanaanii furdachuus hin qabu, qallachuus hin qabu, makakkalanyaa jechuudha. Maruudhaaf akka nutti tolutti jechuudha. Xiqqashuman hojjedhaanii. Akkasiin jechuudha. Nan baafadha, qookeesii kana na bukachisiisuu dhoowwe waan ta'eef argaasa. Achiin booda akkas goonaa. Kunoo haala kanaan xumuree jira jechuudha. Argitanii, furdaas miti jechuudha. Makakkalanyaa las kan jedheedha. Haala kanaan ergan xumuree booda amma daqiiqaa 30n booda walitti deebina jechuudha. Bakka ho'uun godha jechuudha. Akkanaaf bukaa'u. Gizeessaatu amma dafee bukaa. Na akkasisiniin jedha, obboleewwan koo, yoo isinitti tole like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Amma ni shaffanaa. Kinoo haala kanaan shaffanee jira jechuudha. Amma immoo fooxaa irratti darraba jechuudha. Fooxaa irratti darrabee akkanaaf bukaa'u jechuudha dafee tooyi. Daqiiqaa walakkaan booddee walitti deebina jechuudha, maatiiwwan koo. Waan na waliin turtaniif galatoomaa isiniin jedha, turtiin keessaa nama wajjin daqiiqaa 30n booda walitti deebina. Amma immoo amma nu bukaa'utti kakkaa kana asagaajjaana jechuudha. Kakkaa kerafaa sukkaara walitti isa kana walitti mix goonee qopheeffanna jechuudha. Amma nu bukaa'utti ashuugaa 5 5 jechuudha. Takkaa yashuugaa 5, sukkaara yashuugaa 5, karafaarree akkasuma yashuugaa 3, 4, yashuugaa 5 jechuudha. Ani sukkaara bunnii fayyadama, isin sukkaara adiis fayyadamuu ni dandeessu. Akkasi garuu irra caala kan barbaachisu sukkaara bunniidha jechuudha sana booda fi haala kanaan shugaa 2, shugaa 3 an ta'u jechuudha. Shugaa 4, balaan buutinaa qacamuu dabare. Shugaa 5 jechuudha. Akkasii mis goona jechuudha. Haala kanaan mis erga goone booda amma immoo karafaan karfaa wanjar kerafaan itti godhadha jechuudha. Na waliin tura. Haala kanaan shugaa 5 safaradhee fidee itti mis godhadha jechuudha. Karfaa. Achiin booda amma akkasii mis godha jechuudha. Amma bukaa'uttanii qopheeffadha jedhee tanan malee hin bukoofne, ganaadha. Bukaa'utti jira. Akkasiin haala kanaan anan qopheeffadha jedhee tananii. Na akkanas hin barbaachisa jechuudha. Karfaa shugaa 5, kekkaya shugaa 5, akkasumas sukkaara shugaa 3 bunni adiis fayyadamuu ni dandeessu suni. Ani garuu jarrattiin waan kana jaalataniif kana fayyadama jechuudha. Akkasiin mix godhaa amma bukaa'utti, yoo bukaa amma bukaa'utti na waliin turaa isiniin jedha. Hin bukoofne, turtiin keessaan anuma wajjin jechuudha maatiiwwan koo. Haala kanaan qopheeffadhee jira jechuudha. Amma naa bukaa'utti lafan godhadha. Turtiin keessaan anuma wajjin haa ta'u. Amma walitti deebinaa amma bukaa'utti. Kinoo maatiiwwan koo, kinoo bukaa'ee jira jechuudha. Lixiin haala kanaan bukaa'ee jira. Kufnaa jedhee jira jechuudha haala kanaanii. Amma immoo karaa hojiititti deemna jechuudha. Iddoo kanatti siniyaa jala itti iddoo itti hojjedhu zibdaa jala dibadhee jira jechuudha haala kanaanii. Akkasumas zibdaa na barbaachisa, amma na waliin turaadha. ከዛ amma isa kanarratti daakuun jala gajadha jechuudha haala kanaanii. Daakuu erga jala godhadheen booda lixii kana bakka lamattan qoodadha jechuudha. Iddoo lamattan hojjedha waan ta'eef kinoo haala kanaan lixii fidadhee jira jechuudha. Erga lixii fidadheen booda amma isa kanaanii akkas goona jechuudha. Hin bal'isna. እንግዲህ harka tokkoon amma naaf hin mijatu minkinitti akkasiini haala kanaanii. Dhiifama, mijachaa hin jiru harka tokkoon qo'aasnitti. Dhiifama, harka tokko waan naa mijachuu dideefani akkasitti bal'inna jechuudha. Haala kanaanii, haala kanaan bal'isnee akkasiin wal qixxeessina jechuudha. Haala kanaan wal qixxeessinee booda akkas goonee badaa naa mijachaa jiru harka tokkoon akkasiin wal qixxeessuu qabna jechuudha. Maaliif furdachuu hin qabu waan ta'eef dhabbachuu qaba. Harkaan akkasitti wal qixxeessuus ni dandeessu. Harkaanis akkasitti amma immoo zibdaan itti godhadha jechuudha gubbaa isaatitti, akka kakkaa naa qabutti, kakkaaf sukkaara naa qabutti zibdaa haala kanaan itti godhadha jechuudha. Akkasiin. Akkasiin itti godhadha jechuudha. Akkasiin akkas godhee isin gara ho'isuus ni dandeessu. Kiyya zibdaan dafeen ala firiijii keessaa baasee ala godhee akka qallatuuf akkas ta'ee, ho'isuurra immoo akkasitti wayya. Ho'isuun hin yaa'a waan ta'eef, ho'ifamee irra yaa'a. Kanattan akkaatti barbaade ani akkasiin waliin gahaa jechuudha. Kunoo akkasitti akkas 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 godhee, akkas akkas godhee waliin gahaa hundumaa jechuudha. Akkasitti harkaanis waliin gahuu ni dandeessu. Suni yeroo irra caala shuugadhaan bareedaadha. Akkasii erga goone booda amma immoo intinii kana itti goona jechuudha. Kakkaa meessii goone kana jechuudha. Isa kana itti goonaa, haala kanaanii itti godhanneet immoo waliin geenya jechuudha. Akkasitti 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 akkasiin messi goonee waliin geenya jechuudha. Iddoo isaa manadaadha. Akkasitti waliin geenya haala kanaanii, haala kanaan waliin geenya. Akkasiin waliin geenye booddee amma immoo ni marra jechuudha. Amma ni marra. Maaliif nan baafadha? Kiisii kana na jalaa duuba isaa diimessa waan ta'eef qofa na waliin tura. Kinoo haala kanaan marra jechuudha. Amma ni marra, akkaatti ol qixxeechine akkasiin marra jechuudha. Akkasiin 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 akkas goonee marraa, anuma waliin turaadha. Marreen booda amma immoo mummurra jechuudha. Mummurra, akkaatti xixiqqeessinee akkasitti murra jechuudha. Na waliin turaadha. Garuu billaadhaan muradha waan ta'eef isin kirriidhaanis murachuu ni dandeessu. Akkasitti billaadhaan muradha jechuudha. Haala kanaan xixiqqeessee too'ii haala kanaan akkasitti billaadhaan xiqqeessee mura jechuudha. Akkasiin ammas xiqqeesseetuma mura. Kirrii jala martanii muruu ni dandeessu isin. Kirriidhaan wayin immoo adaabaraa wayiitiin jechuudha. Akkas irra caala garuu kirriidhaan baay'ee bareedaadha. Ani kirrii hin qabu waan ta'eef sichii billaa fayyadama jechuudha. Haala kanaanii asitti muraa jechuudha. Naa mijachaan jiru, harka tokkoon kaameraa qaba. Akkasitti mura jechuudha. Haala kanaanii akkasiin haala kanaan akkasitti mura jechuudha. Akkaatti erga muree booda immoo amma asan daraddara jechuudha. Iddoo kanan daraddaradha. Isa kana akkasitti, isa kana akkasiin godha jechuudha. Kana walirraa sissee jechuudha. Iddoo akka wal qabatutti jechuudha. Iddoon kun hin banama waan ta'eef iddoo kana asitti garagalchitu akkanatti. Asiin haala kanaan daraddarra jechuudha. Haala kanaan daraddarra. Walumaan turaadha. Akkasiin akkasiin daraddarra, akkas goonee jechuudha. Akkasiin akkasiin daraddarra jechuudha. Akkasiin erga daraddarreen booda walirraa fageessuu qabna. Maaliif akkasiin walirraa xiqqoo ishee inni kuf jedha waan ta'eef, kuf jedheetoo guutuu ni danda'a jechuudha. Siniyaa kana haala kanaanii akkasiin walirraa fageechuu qabna jechuudha. Kophaa kophaa godhuu qabna. Yoo kuf jedhee in guuta jechuudha. Siniyaa kana hunda isaatu akkasiin kophaa kophaa goona. Haala kanaan kophaa kophaa erga gooneen booddee amma immoo lixii hafe san goona jechuudha. Amma san hin biraayi na waliin tura. Ammas immoo daakuu firfirsina jechuudha jaalasaa. Daakuu erga firfirsinee booddee immoo lixii irra godhanna jechuudha. Akkasiin lixii erga godhanneen booddee akkasitti harkaanii akka nutti tolutti jechuudha. Harkaan akkas goona jechuudha jalqaba irratti. Achiin booda immoo isa kanaan akkas goona jechuudha. Akkas walitti deebina, harki tokko naamma jechaan jiru waan ta'eef. Kunoo haala kanaanii xumuree jira jechuudha. Haala kanaan akkas godhee ta'u. Amma immoo zibdaa itti dibna jechuudha. Zibdaa haaluma kanaan zibdaa erga itti dibne booda akkasitti dibna jechuudha. Akka nu qabuuf jechuudha. Kakkaa fi shokolaantinii ka sukkaaraa fi karafaa kana akka cimmisee nu qabuuf jechuudha. Akkasiin dibna jechuudha. Nyaata bareedaadha, akka ittiin mi'aawdu argitanii qammastee nan dhiisin jedha laala. Dhugaa hedduun jaaladhaan, baay'een jaaladha jechuudha. Yeroo hundaan hojjedha waan ta'eef akka ittiin mi'aawu akkasii dibna jechuudha. Amma immoo kanatti godhanna jechuudha. Shokolaata fi sukkaara kana kanaan itti godhanna jechuudha. Akkas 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 akkasiin goona, akkasitti waliin geenya. Akkasiin erga waliin geenye booddee amma immoo ni marra jechuudha. Na waliin tura. Haala kana argan maree booda amma immoo xixiqqeecha mummura, akkasitti xixiqqeechee mummura jechuudha. Amma iddoo kana tokko na hanqata waan ta'eef isa kana ergan xumuree booda na shafana jechuudha. Amma daqiiqaa 5n booda kuf ol jedha. Achiin booda immoo firoomii keessan galcha jechuudha. Nu haala kanaan shaffanee jira jechuudha. Daqiiqaa 5n booda firoomii keessa galcha jechuudha. Kunoo haala kanaan mummuree jira jechuudha. Harka tokkoon natti toluu dinnaanaan kaameraa cufadhe. ከዛ immoo amma siniyaa lammataa akkaatti zibdaa jala dibadhee jira jechuudha. Hin daraddarra amma sakaaluma kanaanii. Akkasiin daraddarra, akkasiin daradarree booda akkasiin booda nan ga'u xabbaabidha kuni. ከዛ haala kanaan erga daradarree booddee ammas immoo ni shaffanna jechuudha. Shaffannee daqiiqaa 5n booda foorumii galchina jechuudha. Kinoo haala kanaan shaffannee jirra jechuudha. Daqiiqaa 5n booda walitti deebina. Turtiin keessaanuma waliin haa ta'u. Hin xumurame, hin bilchaanne waan ta'eef. Kinoo haala kanaan kuf jedhee jira jechuudha. Foorumii keessa galchina jechuudha amma. Kinoo haala kanaan foorumii keessa galfanna jechuudha. Turtiin keessan anuma waliin kinoo aara kanaaf ruumii keessa galchee jira jechuudha. Amma bilchaatutti na wajjin turaa isiniin jedha maatiiwwan koo. Walitti deebina hanga bilchaatutti. Turtiin keessan anuma wajjin. Kinoo maatiiwwan koo haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Gubataa akka isinitti hin fakkaanne kakkaadha kunan gubbaarraa kuniin keekkaa fi shokkolaat sukkaara karaffaat akkas ta'e jechuudha. Gubatee osoo hin ta'in isaaf akkas ta'ee kinoo bilchaatee jira haala kanaanii. Amma immoo soosii isaatitti goona jechuudha. Kastar immoo maal jedhuuni kinoo haala kanaan itti godhanna jechuudha isa kana. Banna sirriitti qo'ana mormaan tura. Kinoo haala kanaan itti godhanna jechuudha. Amma nu ga'u isaan akkasiin gadi bu'uu jira bari. Akkasiin itti godhanna jechuudha. Amma nu ga'u sanii asittis haala kanaan itti goona jechuudha. Akkasiin. Kinoo haala kanaan itti goona jechuudha. Akkasiin. Tukkusuma harkuma irraa baaftanii itti gootu. Maaliif jennaan aliibiin kun akka soosii ol fudhatutti. Akkasiin jibilii wajjiniis itti miissi gootanii godhuu hin dandeessu jechuudha. Jibilii garshaa isaanii ani garuu hin barbaadan, jalattiin kanuma qofa barbaadu, soosii kana qofa. Akkas isiniin jedha yaa maatiiwwan koo, yoo isinitti tole like, share gochuu hin dagatinaadha. Likeiin keessan na jajjabeessa koo, dogongora koo commentii jala naa kaa'aa isiniin jedha. Nyaadhee isin argisiisuu laata? Qo'i, madaamin haa agartu dura. Madaamin maaltu nyaate jetti booda na gaafatu waan ta'eef nyaadhee isin argisiisuu hin danda'u. Lakkinaan irree hin jettu dhugaa. Innaa akkas isiniin jedha. Ammaa fi gaafa biraa nyaadhee isinitti argisiisa. Garuu muree isinitti argisiisa jechuudha. Ishii qo'annaa waliin tura. Kinoo haala kanaan muree jira jechuudha. Garuu booduma nyaadha. Argitanii, softiidha jechuudha keessi isaa. Argitanii, akkasiin jechuudha. Wow, dhugaa. Akkatti mi'aawu jechuudha. Naa maatiiwwan koo, waan waliin turtaniif guddaa tokko galatoomaa isiniin jedha. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti like, share gochuu hin dagatinaadha. Ittiin kaffalamu waan ta'eef like, share gochuun erga hin jiraanneen booda viidiyoo gad lakkifatanii erga namaaf hin daawwanne faayidaa hin qabu waan ta'eef, kanaaf viidiyoo walii waliif haa daawwannu, like, share waliif haa goonu, walaa jajjabeessinu, wal biraa haa dhaabbannu isiniin jedha maatiiwwan koo. Kinoo haala kanaanii xumuramee jira. Waan waliin turtaniif guddaa tokko galatooma. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura.